Bismillaah, Salaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Hawaasa kiyya qaalii addunyaa fi biyya keessatti argamtan mara keessanuu nageenni Rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jechaa, jireenya kee keessatti nama osoo fira qabu, ahlii qabu, janaazni isaa namni ol fuudhee qabrii kaahuu dadhabe, ummanni isa awwaaluuf bahe guutuun ol fuudhanii janaaza qabrii kaahuu dadhaban dhageettee beeytaa? Namni qissaa kana nuu hime Al-Mughassil Al-Ma'ruuf Ash-Shahiir fi Su'uudiyya Ash-Sheekh Abbaas Bitaawii nama jedhaniin ija ufiitiin irra dhaabatee waan kana arge. Dubartii wahiittu ture. Dubartii tana dubartii namni yoo duute namni janaaza dhiqu dubartima akka isiiti. Dubartii tana janaaza isii dubartiin dhiiyxee gadi baaftee makiinaa keessa kaahanii bakka qabrii fidan. Wayta bakka qabrii fidanii tiniin jedhan janaaza isii makiinarraa buusanii bootaa qabriitiin gahan. Wayta kana ummanni qabritti bahe guutuun isaa achirra dhaabatee imimmaan gadi naqee fira isii keessaa tokko obboleessa isiitii namni afurii qabrii keessa gadi bu'an. Ummanni kun qabrii gubbarratti hafe Sheek Abbaasillee ka keessa jiran. Wayta qabrii gubbarratti hafan akkuma beeytan janaaza wayta awwaalan ol fuudhanii ummata qabrii jirutti gadi kennan. Nama shanii jaha tahanii janaaza kana ol fuunee warra qabrii keessa jirutti gadi kennina wayta jedhan wallaahi namni tokkichi janaaza kana ol fuudhuu dadhaban, min suqliha, ulfinna isii irraa sochoosuu dadhaban. San booda waan tahan dhabanii, waan qabatan dhabanii, aduu o'a biyya Arabaa ni beeytanii, Rabbitti boohan. Kuun Qur'aana qara'aa jedhe, kuun makiinaa gugurdaa waa ol fuudhu kana fidaatii janaaza kana ol fuudhee qabrii keessa haa kaayu jedhe. Kara itti qabatan wallaalan. San booda na wahii namni sheeka kanatti dhufee, yaa sheeka, Qur'aana Rabbii qara'a, Rabbi nuu kadhadha, Rabbitti nuu warwaadha jedhaniin. San booda namni qabrirra jiru guutuun isaa Rabbii isaanii kadhata. Eegasii janaaza adaduma Rabbi kadhataniin, adaduma Qur'aana qara'aniin janaaza ol fuudhutti seenan. Wayta isaan janaaza xiqqisho ol fuudhanii miila isii qabrii keessa gadi buusan, khalaas janaaza amma ol fuudhuu dandeenne jedhanii qaraatirraa dhaabatan. Wayta isaan qaraatirraa dhaabatan, fa'idhaa hiya tasquxu min aydiihim saqxa law saqaxa alhayyu lamaata min assaqxa. Kufiitiin janaazni suni kufte, lafa dhahiitiin janaazni suni lafa dhooyte, namni fayyaa qabu ka ruuhiin jiru osoo akkasitti ka lafa dhahu taate, wallaahi ruuhiin isaa akka keessaa ba'atu jedhe sheeytichi kuni wayta himu. Achii sheeytichi rifatee, Sheek Abbaasiin kuni inni nama janaaza waggaa 20 ol janaaza dhiqe Su'uud Arabiyaa keessatti, amma haga du'e waggaa 7 moo 8 gaheetiniin jira, Rabbi isaa haa araaramu. Rabbi jannataan isa haa gammachiisu. Achii rifadhee qabrii keessa gadi bu'e jedhe. Ummataan maaliif janaaza tana gadi dhiiftan? Maaliif hin qabinaa jedheen nama afurii ka qabrii keessa jiru kanaan. Wallaahi maa qadirnaa alayhaa jedhanii, qabuu hin dandeenye. Ulfinna isiirraa osoo jala ka dhaabannu taate hin qabna jennee biyyee wan nu fakkeessite jedhanii. Sheektichi achii rifatee qabrii keessa gadi bu'anii ol fuudhuu hin dandeenne, xiqqishu harkisanii kara lahdiitti achi siisanii biraa ol bahan. Wayta isaan janaaza tana biraa ol bahan, mucaan daa'imni yookaan dargaggeessi haadha tanaa, haadha tiyya ummata wajjiin qabrii keessatti dhiisee biraa hin deemu, fuula isii takkitti ilaalamee fuula isii natti mul'isaa jedheen sheeytichaan. Sheek Abbaasii kanaan sheeyni lakki taa'i, awwaallee deemnaa, dhaabi waan akkanaa jedhaniin. Mucaan hin dide. Achii qabrii keessa gadi bu'e mucaan kun. Qabrii keessa wayta inni gadi bu'ee haadha ufii tana dhungatuudhaaf fuularraa raru, wallaahi iyyeensa mucaan suni iyyeen, fafazi'a kullu man hawla alqabr, namni qabrirra dhaabatu guutuun isaa rifatee waan tahu wallaale. Mucaan qabrima keessatti iyyee achuma keessatti lafa dhahe. Achii Sheek Abbaas Bitaawiin kuni nama lamaa sadi tahanii qabrii keessa bu'anii mucaa achii ol baasan. Mucaan wayta qabrii keessaa bahe ummata bira dhaabachuu dhiisee, haadha isaa ta duute tanatti biyyee raruu dhiisee baqa itti gad dhiise. Achii Sheekh Abbaas Bitaawiin kuni duuka fiigee mucaa kana dhaabee, dhaabadhu mee, maal taate jedhaniinii qabanii dhaabanii mucaa gaafatan. Yaa Sheekh jedheen, innal mar'a allatii dafatnaahaa laysat ummii. Dubartiin amma awwaallee qabrii keessa jirtu suni wallaahi haadha tiyyaa miti jedheen. Tabarra'a min ummih. Haadha isaarraa qulqullaahe addunyaarratti osoo aakhiraan hin gahin. Haadha tiyyaa miti jedheen. Sheeyni kayfa akkamitti kuni tahuu qaba? Dubbii dhugaatii miti akkamitti haadha tiyyaa miti jette. Mana keessanii baafnee waraqataan fuunee akkasitti finne haadha maa waakkattaa jedhaniin. Natti himtu malee jennaani yaa sheekh jedheen inna ummii baydaa naqiyya jamiila haati tiyya ta ani beeku adii qulqulluu bareedduu isiiti ta ani ammootuu amma qabrii keessatti fuula isii irraa raree laale tuni sawdaa Sawaaduhaa kal ciqaal jedheen gurraachinna keessa akka ciqaala arabni amaamarraan uffattu gurraachahu sanitti akka cileetti gurraachaha fuulli isii min manbati sha'ri ilaa asfali dhiqn wa min udhuni lyumna ilaa udhuni lyusra fuulli isii mormi isii wanni ani arge guutuun gurraachinna akka cilee gurraachaha tuni haadha tiyyaa miti jedhee mucaan qabrirra dhaabachuu didee fiigee achii tare. Ummanni qabrii gubbarratti hafe tataa'anii biyyee itti raranii araarama kadhataniifii biraa deeman. Ba'da iddatin mina shuhuur ji'oota hedduu booda sheyni kun Sheek Abbaas Bitaawiin kuni nama janaaza dhiquun beekkame waan taheef Su'uudii keessatti namni wahii dhufee salaama gaafateen salaama jalaa qaban. Na beeytaa jedheen sheeka kanaan. Lakki sin beeynee jedhaniin. Baraa ani mucaa gaafa dubartii gaafa qabrii keessa seenuu diddee mucaa isii seenee qabrii keessatti dhungate san ani ilma isii sanii jedheen sheekaan. Jennaaniin sheeyni mucaan akka duraanii irraa jijjiirame areeda gadi dhiise amaammaan maal fakkaata mudawwara sheri'atti deebise bareedee jira. Yaa sheekh jedheen amma ani akka gaafa haati tiyya duute irraa حجيت عنها واعتمرت عنها وتصدقت عنها وبنيت المساجد باسمها haadha tiyyaa khayriin ani hin godhin hin jiru maqaa haadha tiyyaatiin masjida ijaaree umraa irraa godhee sadaqaa ammootu isirraa sadaqadhee boolla bishaanii heddu maqaa haadha tiyyaatiin baasee garuu fuula gurraacha gaafas argee san tasumallee dagachuu hin dandeennee jedhee fuula kiyya duraa bahuun baduu hin dandeennee jedheen. Amma sheyni itti siqanii haadha tee adiidha bareedduun beeyta qabrii keessatti ammootu isii gurraachoytee fuulli isii jijjiirame agarte maali wanni kun iccitiin haatetirraa ati beeytu maa inni rakkinni haati tee qabdu maa inni ma'siyaan haati tee dalayde maa inni jedhee gaafannaaniin mucaan kun deebii ajaa'ibaa deebisee yaa sheekh jedheen haati tiyya inna ummii laa tusalli Haati tiyya salaata hin salaattu, laa tasjudu lillaahi walaa sajda, sujuuduma tokkicha Rabbiif hin buutu jedheen haati tiyya Rabbiif salaattee hin beeytu jedheen. Wanni haadha tiyya akkasitti fuula isii bareedaa san jijjiire salaata isiin Rabbiif hin salaannee jedhe. Rabbi Qur'aana keessatti beellama seenee guyyaa qiyaamaa yawma tabyaddu wujuuhu wa taswaddu wujuuh guyyaa fuulli gariin iftee diimattee addaattu ka duraan nama adii ammootuu gurraachoytutu dhufaa jedhe. Kanaaf obboleewwan kiyya namni hedduu ji'a ramadaanaa kana keessa ni salaata masgidaa hin bayu gaafa ramadaanni baheetiniin jedhe salaata keellee ramadaanuma wajjin yoo ka geessitu taate waan akkanaa kanatu si mudatee ilmi kee osoo guyyaan aakhiraa yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih guyyaa ilmi haadharraa baqatu guyyaa jaartiin jaarsarraa baqattu osoo hin dhufneen duratti addunyama kanarratti biyyee sitti raruu didee sirraa baqata waan taateef obboleewwan kiyya salaanni amaanaa isinitti haa taatu salaanni nuura salaanni ifnana salaanni mallattoo ummata nabi Muhammadi guyyaa qiyaamaa waan taateef salaanni amaanaadha isiniin jedha salaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu.